Ashama akkam jirtu dhaggeeffattoonni simboneetum nageenyi koo kan jaalalaa fi kan kabajaa lafa jirtan maratti isiniif haa ta'uun jedha. Guyyaa har'aa kan ammoo kan nuti waliin haasofnu jaalalli keenya maaliif milkaa'uu dida kan jedhudha. Wantoota torba isiniif qabadhee dhufeen jira. Hanga xumura qophii kanaatti nafaana turaan isiniin jedha. Egaa jaalalli yeroo kamuu kennaa rabbiiti jennee amanna. Haa ta'u garuu kennaa nuuf kenname immoo meeqa keenyatti kunuunsee galmaan gahuu dandeenya isa jedhudha. Egaa wantoota jaalala keenya akka hin milkeessine nu godhan maalidha kan jedhu waliin haasofna. Hanga xumura qophii kanaatti nafaana tura. Jaalalli maaliif naaf milkaa'uu dida yookiin jaalalleen koo maaliif na dhiisee deeme yookiin jaalalleen too maaliif na dhiiftee deemte jettee of gaafattee beektaa laata? Wantoonni jaalala diiguu danda'an maal fa'aadha? Tokkoffaan kabaja waliif laachuu dhabuudha. Kabajni iddoo hin jirretti jaalalli hin jiru. Kabaja waliif laachuu dhabuun jaalala keenya sana salphumatti akka diigamu ni taasisa jechuudha. Lammaffaan wal hubachuu dhabu. Wal hubachuun iddoo hin jirretti jaalalli salphumatti diigamuu danda'a. Sadaffaan waliif obsuu dadhabuu yookiin wal gorsuu dhabu. Waliif obsuunis iddoo hin jirretti jaalalli sun utubamee deemuu hin danda'u. Kanaaf waliif obsuun iddoo jiru sanatti garuu jaalalatu jira. Iddoo waliif obsuun hin jirretti jaalalli sun salphumatti diigamuu danda'a jechuudha. Arfaffaan onni dhiifamaa waliif dhabu. Jaalala keessatti dhiifamni yoo hin jirre jaalalli sun salphumatti diigamuu danda'a jechuudha. Shanaffaan iccitii walii wal duuba qorachuu. Dhalli namaa kan argu caalaa kan dhaga'utti amana. Kanaaf duraan dursa waa'ee jaalallee keetii qoradhu jaalala eegali. Erga eegaltee boodammoo waan baruu feetu ishee dhumarraa yookiin isuma gaafadhu. Wantoonni dhageenyu kuni nama baay'ee jaalannu sana akka shakkinu shakkii keessa nu galcha. Salphumatti nama baay'ee jaalannu sanarraa akka fagaannu fi nama sanallee akka dhabnu taasisa jechuudha. Kanaaf erga jaalala keessa seentanii wal duuba wal qorachuu osoo hin taane osoo jaalala keessa hin seenin dura wal qorachuun barbaachisaadha. Kana yoo hin taane garuu erga jaalala keessa seentanii kan wal qorattan yoo ta'e osoo wal jaalattanuu salphumatti akka wal dhabdan taasisa jechuudha. Jaaffaan ulaagaalee jaalalaa baafachuu dhiisudha. Dhiirri tokko kana dura shamara biraa jaalatee yoo dhabe yookiin jaalatee yoo dhiise ishee sana maaliif akka dhiisee fi maaliif akka isheen dhiistee deemte osoo hin beekin ammas jaalala biraa eegala. Shamarris akkasuma jaalalleen ishee maaliif akka ishee dhiisee deemee fi yookiin dhiistee deemte osoo hin hubatin jaalala biraa eegalti. Kana jechuun ammoo dhiqattee dhokkeedhumatti deebi'u jechuudha. Jireenya kee keessatti ulaagaalee jaalalaa yoo hin qabne yeroo hunda ati jaalala keessa seenta yookiin hawwiin kan kee jaalachuu yookiin jaalatamuu yoo ta'e ulaagaalee mataa keetii hin qabdu taanaan jaalalli sun milkaa'uu hin danda'u salphumatti diigamuu danda'a jechuudha. Kanaaf jaalala keessa ulaagaalee yoo hin jirre salphumatti jaalalli suni akka badu yookiin akka utubaa hin horanne akkasumas akka hin milkoofne ta'a jechuudha. Inni torbaffaa fi inni xumura jaalala sababa irratti hundaa'een wal jaalachuu. Fakkeenyaaf jaalalli maallaqa irratti hundaa'e yeroodhaan booda maallaqni sun gaafa dhume jaalalli sunillee hin bada jechuudha. Akkasumas jaalala bifa irratti hundaa'e. Egaa haalli qilleensaa akkuma jijjiiramaa deemu bifti namaallee ni jijjiirama jechuudha. Egaa jaalalli bifa irrattis ta'ee maallaqa irratti hundaa'ee ijaarame kanneen kun gaafa dhumanii jaalalli illee faana baduu danda'a jechuudha. Akkasumas aarsaa jaalalaa beekuu dhabuudha. Wanti aarsaan ittiin kanfalamne kamuu milkaa'uu hin danda'u. Keessumattuu jaalalli aarsaa barbaada jechuudha. Aarsaa jaalalaa beekuu dhabuunis jaalalli keenya sun akka salphaatti diigamuu nu taasisa jechuudha. Egaa aarsaan jaalalaa maal akka ta'e hubachuunis barbaachisaadha. Akkasumas sababaanis wal jaalachuun jaalalli keenya sun akka diigamu taasisa jechuudha. Egaa dhaggeeffattoonni simboneetu viidiyoon kiyya kanarraa kana fakkaata. Yoo isin tole laayik sheer gochuu akkasumas yaada keessaniif koomenti gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Namoonni yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii simboneetu dhuftan baga nagaan dhuftan anaa dhufuun isiniin jedha. Subscribe gochuudhaan maamila simboneetu ta'uu ni dandeessu. Hanga ammaa nafaana turtan galatoomaan isiniin jedha. Viidiyoo kan biraatiin hanga walitti deebinutti nagaanaaf ta'a. Horaa bulaa. Kata karkarbane